Ashaawaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota chaanaalii koo akkam jirtan nagaa baga jiraatanii har'a wantin qabadhee dhufee yookiin wantin jechuu barbaade samrii fi faanii ijoollee kana baay'een jaaladha baay'ee namatti tolu nama hinaafsisu hamma yaa rabbii nama akkana jaalala beeku jaalala akkanaa waliigaltee akkanaa naaf laadhuu jedhutti jechuudha naafaa yookiin akka natti tolan jechuudha. Innaa maal jechuu barbaadeen namni lamaan tokko yoo wal jaalate osoo wanni fedhe dhufee wanni addaan baasu hin jiru jechuun wanti tokko wanti addaan baasu hin jiru. Ijoollee kana lamaan hin yaadattu yeroo baay'ee gidduu isaaniitti waan baay'eetu uumamaa ture. Duraan haati samrii jijikiyyaa mucaa kana hin jaalanneef ture garuu samriin jaalala filatte jaalalli waan hin mohanne hin jiru jaalalli waan hunda mo'a dhugaasin hin jedhaati wanti jaalalli hin mooni hin jiru jaalalli mohadha inni jedha suni sirriidha. Samriin mucaa kana waan jaalattuuf haadharraa fagaattee mucaa kana wajjin itti fufaa turte garuu har'a waan hundi jaalalli moo'ee jijiinillee haati isheellee wan simattee mucaa kanaan wanni hundiyyuu wanna jechuun sirri karaa qabate jechuudha dhugaan yoomiyyuu hin qallatti malee hin cittu dhugaan karaa qabate jechuudha. Mucaa godhatanii dhiira taatee dubara taatee hanga ammaa hin beekamne garuu kaleessa dubbataniira natti fakkaate dhiira ta'uu dubara ta'uu jechuudha ilma kan isheen da'uuf jettu ani hin barre garuu baay'ee namatti tolu baay'ee nama hinaafsisu maal jechuu barbaadeen beektanii wanni hundiyyuu waa waaqayyo godheetu ta'a waan namni jedhee miti otoo akka jijikiyyaati yookiin otoo akka haadha samriiti yoona jarri kun lamaan waliin hin turan ture garuu waaqayyoon nama lamaan tokko erga waliif uume otoo wanni fedhe dhufe wanti addaan baasu hin jiru nama tokkoof uumamte taanaan ati yoomillee kana baasanaati jechuudha wanti addaan nama baasu hin jiru nama lamaan waliif uumame tokko otoo wanni fedhe dhufe wanni addaan baasu hin jiru jechuudha. Keessumaaf yeroo baay'ee nuti shamarran jechuudha baay'ee namoota carraa keenya hin beeknu asiif jechuun waa baay'ee yaadna jechuudha jireenya keenyatti garuu waaqayyoon kan siif uume tokko nama siif jedhee uume tokko jira siif jechuudha. Yoomiyyuu kan keessiif uumame sun gara tokko hin deemu namni baay'een barnoota baay'eerraa barata jedhee yaadaan ijoollee lamaan kanarraa dhugaa barnoota baay'eerraa baradhaan hamma waan namni jedhe sun taane waan waaqayyo jedhetu ta'a kanaafiyyuu ani kana booda kana sanillee ofii kooti hin jedhu keessa kooti tan gaafa waaqayyo waan ofii isaatiin naaf laatutti waan amma jedhutti jechuudha. Maaliif hojjettani jarri kun jechuudha baay'ee jechuun maal jedhee akkasinitti hin beeku kana dura jechuudha baay'ee yoo isaan kan hordoftan ta'e namoonni illee irratti haasaa waa'ee isaanii addaan bahanuu fi maalii otoo akka namaatii otoo akka jecha namaatii jarri kun lamayyoon waliin hin turan waliin hin jiranii garuu waaqayyo waliif uume jara kan lamaanii kenuu jaalalli isaanii baay'ee tokko oo'ee ilma argatanii even gaafa isaan ijoollee argatan namoonni koomentii jalatti yookiin immoo namoonni viidiyoodhaan ba'anii wantoonni isaan haasa'an inni ijoolleen kun amma maal ofiiyyuu ijoolleedha akkamitti ilma godhatanii akkamitti akkas ta'anii namni irraa naaseen hin jiru namni isaaniyyuu maal jedhan viidiyoodhaan bahanii qooyi namni maaliif jireenya namaa keessa galaa nuti ilma erga ofii keenya waan kana yaadnee jireenya keenya keessatti murteessine namoota maaltu ga'ee hamma jedhan tokkotti jechuudha ijoolleen kun lamaan jechuudha ofii viidiyoo isaanii baanii yuutuub isaan irratti kan dubbatan jechuudha. Jechuun inaaffaa baay'ee qabu namoonni waa baay'ee jedhuuni garuu takka jecha namaa dhaga'anii ijoolleen kun addaanillee hiwannaan jenne walittillee hin jijjiiramne jaalalli isaanii hanga har'aatti oo'ee kinoo akkanatti jiru hedduu tokko ijoolleen kun lamaan baay'een dinqisiifadha namoota baay'ee jaaladhuudha namoota hundaaf iyyuu fakkeenya ta'an jedhee yaaduudha ijoolleen kuni. Innaa maal jechuu barbaadeen dhumarratti waaqayyoon nama akkanaa isiniif haa hiruu nama jaalala beeku nama yeroo hundaa jaalala mana oo'aadhaan akkasitti waliin jiraatan jechuudha waaqayyoon isiniif haa laatu jaalala dhugaa kan caale hin jiru jaalala dhugaa barbaanna hundi keenya iyyuu waaqayyo jaalala dhugaa nuuf haa kennu
jaalala waaqayyo aamin waaqayyo jaalala dhugaa nuuf annaa waaqayyoon jaalala dhugaa nuuf haa kennu aamin jedha hundumti keessanuu nama bultii ijaarratee akka samri kana ilma argatee akkanatti akka footoo irratti argitanii kana waaqayyo isiniif haa godhu shamarran hundaaf iyyuu dhiiraaf illee hawwii koodha yeroo hunda nama jaalattu tokko waaqayyoon kan keeti yoo jedhe eessayyuu akka hin dhaqne eessayyuu akka wannaa hin taane fakkeenya namaaf ta'u ijoolleen kun lamaanii nama wal jaalatu moo namni tokko wanni tokko addaan baasuu akka hin dandeenye waaqayyoon alatti fakkeenya namaaf ta'u ani ijoollee kanarraa fakkeenya baay'een fudhadhee barumsa baay'een baradhee baay'ee sin jaaladha hordoftoota koo naganaaf tura walitti hanga deebinutti viidiyoo haaraadhaan